baga negara Tuhan anak tuhu sini di Sunjarada baga negara Tuhan. Kanattaan Sudaanii sagantaa tokko qabna. Sagantaa kanaaf hundumti keenya iyyuu bakka teenyu osoo kaane natti tola. Hundumti keenya bakka teenyuu dhaabbannee sagantaa itti aanu waliin daawwannaa. Sagantaan kunis Oromoon gootota baay'ee qaba. Goototni baay'een immoo dirree waraanaa qofarratti osoo hin taane kan isaan wareegaman. Oromoon akka inni guddatuuf, Oromoon akka inni bareedee akkasitti taa'uuf nuti firii isaaniiti mitiire wareegama isaan kana dura dabarsaniin nuti har'a kan nuti geenye. Kanaafuu Oromoon immoo qabsaa'ota isaa qaqqaalii artistoota gootota kana qofa miti Adwaa irraa kaasee Adwaa dhiyootti kabajuuf jenna mitiire Adwaa irratti goototni adda waraanaa irratti dursanii wareegaman dursanii bilisummaa biyya keenyaatiif yeroos qabsaa'anis Oromoota baay'eetu jiru. Isaaniin yaadanna. Kanattaan Sudaan artistoota Oromoo dirree aartii Oromoo irratti qabsoo Oromoon gaggeessaa ture hunduma irratti fuuldura ta'uudhaan warra lubbuun hin jirres warra qaama hir'uu ta'anis yerootti isaan yaadannu ta'a. Mee hundumti keenya iyyuu kabaja wareegamtoota keenyaaf qabnuuf lafa teenyu ol kaanee sagantaa kanatti aanee jiru walii wajjiniin daawwanna jechuudha. Sagantaan itti aanutti fufa. Galata abbaa dhugaa kan dhugaa booji'amte harkaanuuf gaddisiisee galata haadhotaa warra mimmaan facaasaa lafa nuuf bariisisee galata abboota keenyaa warra akka lammii hin qabnee meedaatti nyaatamanii galata goototaa warra dhugaaf dubbateen du'atti laatamanii galata hayyootaa warra nu mariisisuun dukkanachi butanii galata weellistootaa warra gadda keessatti gammachuu weellisanii diinota abdii kutanii galata hangafootaa warra waan dhugaaf falmee billaadhaan du'anii galata qeerroof qarree warra tuufii ganii gobaarra bu'anii singajjennaan hojjenne Sindokannaa mul'anne sinduunaan nu jiraanne gatiif gumaacha keessantu gurraacha Afrikaa Oromoof Oromiyaa akkasiin jiraachise akka garaasaaf diinni dur galaana nyaachise lafarraa dhibamtanis waan baay'ee miidhamtanis milkaa'ee rabjuun keessan gurraachi lafa guute Oromoon kunoo jira. Oromiyaa bismaanni barrin darba nagaadha baraadin dagatamta waaqtiif lafti ragaadha nooraa ulfaadhaa. Gadaa Oromoo! Gadaa Oromoo! Gadaa Oromoo! Gadaa Oromoo! Gadaa Oromoo! Oromoon
handhuura diinagdeef utubaa misoomaa dhugaa mudaa hin qabne seenaa qabna ragaa bakkalcha jaalalaa aduu milkiif nagaa geggeessaa hayyootaaf gaaddisa dhalootaa sibiila tokkummaaf jaalala oromootaa garuu ijoo Nora taa ulfaadhaa ijoo gaafa gadaadhamne dabballeen foollee ta'uu foolleenis luba ta'uu yeroo isaa malee fedhe ilma abbaa nyaaraan tuqnaan mucaa kobbee ka jedhe isaan too baratee nuti maatti beekne jedhee toppaafate mucaan dubbiin beekne fuudhee bulgaafate dhageettiin daakuu ta'ee bassaaye abbaan gadaa laga jabbiiti kool ilma isaatu qabsaaye inni dhugaa beeku afaan gudunfate maal beektani beekan biyya nu dhuunfate hundumtuu dabaree isaa sadarkaa isaa wallaale namuma oduu beeku afaan isaa keessa laale safuunis gadaa wajjin baqatee biyyaa ba'e ilmi gaddaa jedhee abbaa mangaagaa dha'e intallis funyaan qabdee haadha ishee bokoksite keessummaan mana dhufnaan diinqa keessa dhoksite silaa gadaa keenya keessatti namni sadarkaa malee ol ba'uuf wixxisu wallaalaan garraa darbee beekaa galiin ittisu kumatti wal qiritnee wal jaanjessuu kana eenyuun nutti galche dimokiraasii taanaan ilma gadaa keenyaati gadaa keenyatti dhalche dimokiraasiin arra gurra nurraa jiru kan gadaa keenyaati ilmat gaalamootee ormaaf kenne malee kan abbaa keenyaati ittiin of ijaaree misoomees furdate tekinooloojii nuti addunyaaf gumaachineen biyyi namaa guddate biyya gadaan buleet addunyaa geggeessa ofirraa yoo afee kan biraaf liqeessa gurra itti qabee hamii dhaggeeffata biyyi gadaa gate irraa liqeeffata fedha warra duureeyyiin aangoorraa yaamneen buunu utuu gadaan jiraate harka liqiittuun duunu akkuma biyya namaa waltaanas wallageenya kan nyaannee bulluun dhabnu sila addunyaaf keenya moofaa isaanii uffannee seera isaaniin baannu silaa aftee nama afarfaariin nyaannu abbaa buddeeniiti kokkeetti nu huutte gadaan nurraa duunaan iyyumnaadha keenya biyya keenya fuute hiyyummaan garaa isaatti nu liqimsuu fedheera karkuleemiin jireenyaa harka nutti dheera oromoon gadaan bulee walakaaheen xaaxa'u kormommuu garbummaatiin dhukkubsateen qaaqa'u sobduudhaa dachaa dhuftes irraa goreen darbine oromoo gadaan bulee gadi jedhen argine gadaa of dura buufatee gaafa ol hubachiise hamtuu jilbeenfachiisee dhugaa ishee dubbachiise isarka laachisee dhugaa dubbise hamaa godhe qabu fuudhee galee guddise gadaan orma guddisee fuusisee heerumsiise darbeellee amma cidhaatti qomoo eenyuunuu qoodee hin naqne madadhaatti gadaadhaan hin muudamtu intala abaluutuu fuutees eessaa dhufuu dhiiftee samiirraa utuu buutees abbaan daadhii dhugeef ilma afaan hin urgaa'u mootiin mucaa eessumaa fuudhee aangoorran kaa'u daangaa isaa tokkummaatti jaalalattan bal'isu oromoo gadaan bule eenyu boquun jallisu garuu hambaa seenaa qabu gaccabsinee haala gadaa gadi qonnee fageessinee awwaalle ilma garaan qabneef gada deemtuu taane gaafa gadaa gannu nama keessaa baane ija obdawwan daraaraatti ofuune gaafas adda dhabne gaafas qullaa buune hattuun nooriin diinqattol darbite akka keenyas bartee garaa nu argite achis ba'uu diddee diinqa guuttee teesse ilmaan abbaa gadaa gidduu jibba keesse wal gaareeffachiistee gargaris faca'an hamilee dhabanii kararratti harca'an wal adamuu eegalan waliif eeboo baatan qofaa isaanii diinaaf harka laatan walirraa adda baanee gaafuma wal dhabne naman ta'iin turre karaa cabne gaafa gadaan sokkuuf nagaa nutti dhaame tokkummaatuu dhibe jaalalatuu caame wanti humna hin qabnes cimee nutti goobe bokkaa wal abaaruuf wal finciluutu roobe guddaa safeeffachuu wal kabajuun bu'e humnatuu nu laafe mogoleen nu bu'e hiiroo keenya jige gaachana dhommooqe numaan nu qabatee walitti nu mooqe orma of dhaalchisuuf caalaa karaa saaqne tokko gaariif jennaan jecha saaqaaqne gaafa iddoo kedhamne ati na fuursine untumtuu ani beekaa karaa horsine kan gorsamu dhibe nama gorsu malee ammas falan qabnuuf yoo ati dhufte malee si dagannee gadaa wal dhaga'uu miti lollee injifachuu abbaan hunda dhabe dhala guddifachuu faallaa duruun diddan ammas cimsaa didaa lafa dhaqattanii gadaa keenya fidaa diinqattoon nu seensuuf diinaaf karaa bante booranaaf baareentuu ilmaan kee maaf gante dhalchitee nu hortee keessummaa maaf taata ilmaan kee harcaaftee maaliif biyyaa baata dhugaaf gootummaa kee qabattee as hin baatu maaf boorsisalmaan kee agadaa hin kaatu
ilmaan kee maaf cabsita akkasa dhugaan beeknee sobaan maaf geggeeffatta akkasa gurran qabnee maaliif nu dhaggeeffatta jalaa miliqxee baddee maaf garoora ijoollee kee jalaatti waliin dhoot kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota maaliif sabaddan qabne booji'amaa nu goota kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota saba addunyaa hoogganuuf ga'umsa addaa qabu wallaalaa maaliif goota kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota saayintistoota addunyaa maaliif kan golaa goota kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota hayyoota afrikaa maalumaaf damaa goota kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota dhalataa abbaa biyyaa maaliif godaantuu goota kai gadaa oromoo maaliif akkas nu goota diina gubbaa nu baastee mataatti nu yabbissaa ka'itti nu dubbadhu maqaatti nu hambissaa shiree bottee ilmaan kee ati immoo faalleessinii ka'itti nu dubbadhu maqaa nu balleessinii sobduun sobaa bulteettu dhugaa keenya nodhiinii ka'itti nu dubbadhu kan kolfaa nu godhiinii lubbuuttu tu jiranii dhagaatti hin baachisinii ka ilmaan kee dirreetti saroota nyaachisinii maaliif abbaan gadhiisnaan alagaan diinqalixa maaliif utuuti jirtuu rasaasni ilmaan kee fixa maaliif utuuti jirtuu ilmaan kee wal lukaasu maaliif dhoqqee dibanii maqaa walii wal baasu gootni meeqa nuuf ka'eesi malee humna dhabee dudduubaan maaf luqqaa maaliif utuuti jirtuu oromoon lafa sarra waggaa waggaan buqqaa gadaa ilmaan kee humna godhatee ilmaan keessaa buti afuurtu afuura ishee amattu arraba kuti dugdi ishee hin jabaatiin hamtuu mogolee buusi nagaa keef jaalala kee fide afrikaaf kuusi ilmaan kee humna godhatee diinni darbatee hin dhayiin oromoon gaaddisa keef odaa jalaa hin bayiin ati hamilee keenya hiiroof utubaa keenya ati gaachana keenya tokkummaaf humna keenya ati misooma keenya siyaas diinagdee keenya ati heera qajeelaa dimookiraasii keenya gumaachaaf galga keenya ati beekamtii keenya nu gorsi gadaa oromoo ilmaan kee si dhageenya